Abbaa salaattu gaafa jiru dachiin tun barakaa qabdi turte. Yoggaa naa fi ati barandaa masjidatti afaan kaayannee salaata dhiifne Rabbiin barakaa fuudha. Akaa fi amma fee qoti amiin maal jee naan jee huurkaa malee waa takka hin darbu. Furmaanni kee yoo Rabbitti himte. Gaafa abboonni dikichaa ka'ee jum'aa garamsan salaata. Ka jidduu tana jum'aan hin jirre. Balballeeytii ka'ee achi salaata. Kaan Haaji Balu jedhaniini, kaan Abbaa Baluu jedhanii, kuun Baalambaraas jedhaniini, kuun Fitoraarii jedhaniini, dachii Rabbii tana waliin bulchee naa fi ati waan nyaannu dhabne. Asii galu hin dogoggorin. Rabbi subhaanahu wa ta'aala laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Diiniin nu keessa xiqqaata. Masgiidaa oone. Halawaa Qur'aanaa oone. Waan Rabbiin dhabame. Namni waan Rabbii dubbatulleen komatame. Wanni hundi nu biratti wanni Rabbii wajji wal qabatu hundi zeeroo taate. Guyyaa san Rabbi zeeroo nu taasise. Yoo rakkoo tana keessaa ba'uu barbaanne, xiqqeenya nu mudate kana keessaa ba'uu barbaanne, darajaa duratti gama Qur'aanaa haa deebinu. Masgiida onee humna baasi. Jummaa jabeessi. Jam'aa jabeessi. Firummaa jabeessi. Oollummaa jabeessi. Diin Rabbii jabeessi. Darasoota jabeessi. Ani nama dikichatti tiinii nyaatelle yoon hin ju'uu baadhe warra tiinii nyaate nama argine. Kataban seenaan naman dhiiftu. Seenaan rahmata namaan gootu jedhan. Waanuma jiru sirraa katabdi seenaan tun. Zamana qeeyroo fi qarree keessatti darasaan kitaaba qaraa biyya tana keessatti yoo bakka bultu dhabdee waan nyaattu dhabde fafa qeeyroo fi qarreeti beeka. Takkaa akaakuu abaabuun kiyya qorii kophaan nyaatin. Qorii kophaan nyaatin. Takkaa akaakuu abaabuun manguddoon teenya yoo keessummaan dhufu takkaa manatti waan nyaanne. Ijoollummarraa hin beeka. Keessummaan darasaa ta karaa deemtu ganda keenya dhuftee yoo masgiida bultu takkaa manguddoon teenya manatti laaqana hin nyaanne achitti malee. Na kijibsiisa. Takkaa haati teenya qorii kophaa nyaattee hin beektu. Darasaa wajji nyaatti. Qorii kophaa nyaattee kophaa nun galchin. Qorii kophaa nyaatti. Qorii kophaa nyaatiin. Jarri kun na dhagayaa warri dubartii kun. Jara na ni dhageessanii isin. Maal gurran qabanii? Sagalee dhagayaa jirtan moo akkami shamarran kun? Hin dhageessanii? Ni dhageessanii? Dubbiin qorii kun isin laalchisaaf hin jeeban. Baay'inaan bakki raashinni irraa bahu eessa? Warri mastii keessa yoo si dhawe si dhawu, yoo si ol qabes ol si qabu eessa? Mastii keessatti nama hin dhawin Rabbiin si dhawa. Biddeena darasichaa naa furdisi, Rabbi jiruu tee si haa furdisu. Amma si galee? Qorii kophaa hin nyaatin Rabbiin kophaa sin teessisin. Jiruu duniyaa qubatti kophaa sin teessisin. Qabrii kophaa ciisanillee Rabbi si haa booharsu. Seenaa abbootaan balleessin. Ijoollee seenaa abba akaakuu abaabuu balleessin. Rabbi sin taasisin. Jimma dhaqi, Wallagga dhaqi, Baale dhaqi, Arsii dhaqi, Diidaa dhaqi. Eenyu sheeka tolcheef? Beeytaa seenaa? Sheekha san eenyu tolchee sii jee? Sheekha Jimmaa san. Ka Baalee san eenyu tolche? Abboota keenyaa tolche. Yaa ijoollee zeeroo abboota keenyaa tolche. Sheekha guddaa Baalee qaraasisan eenyu barsiise? Eenyu nyaachise? Haadhan teenya tana. As teenyee biddeena muraasaan Sheekha Baaleef tolchine. As teenyee biddeena muraasaan Sheekha Jimmaa tolchine. As teenyee biddeena muraasaan Sheekha Wallaggaa tolchine. Na kijibsiisi kana. Seenaadha. Yoo darasaan si himuu baatte anaa si himate. Ammallee san tolchaa jirra. Amma darasichi amma xiqqaa si fakkaatu kun amata 10 booda sheekhati. Maal tolchuu jirra jechuu gaafa kana? Sheekha uumu jira. Scholarshipii kennine. Ee miskiina, wallaahi. Ee miskiina, dubbii yoo keessan beeyne nama dogoggortiine. Akka nuti amma itti jirru kana dowlaatu barattoota Afrikaati. Aalam Baankiin barattoota 100 carraa barnootaa kennaaf. Kanuma kanaati. Itoophiyaalleen Afrikaa gariif carraa barnootaa kennite. Nuti odoo ooyiruu qonnu carraa barnootaa kennine. Nama naannoo Oromiyaa irraa dhufeef carraa barnootaa kennineef. Waa siin galle, akkanumaan Allah akbar jette. Ee wallaahi, waa siin galle. Carraa barnootaa darasaa 3000 tasheessamuun qaraasisu carraa barnootaa kennineef. Akkana wajji waan si ajaa'ibsiisu darasichallee keessaan qabnu. Katabadhu. Darasicha yoo fakkaate kanuma khatmii nuu qara'uu keessa jira malee darasallee keessaan qabnu. Carraa barnootaa kennite moo kennine? Ha balballee itti qaraa'isu kun sheekee. Sheekh Khaalidoo. Jirta. Darasaa meeqa qaba? 500 ol qaba sheekiin qeeroon kun laata. Qeeroon. Carraa barnootaa warra balballeeytiitii fi naannawa balballeeytitu nama 500 ka Sheekh Khaalid qaraasisuuf carraa barnootaa isinii galee wanni jiru kun carraa barnootaa maal dalagaa jira? Nama boru biyya tana diiniin dhaabbatu biddeena laalin sadaqaami kun waajiba. Anaa siin ja'an irraa katabadhu. Sadaqadhaa, sadaqadhaa, bismillaahi. Maal sadaqadha? Maal abbaa keetti sadaqadha? Sadaqaami kun funyu qurqur waajiba rabbi. Biddeena lamaan kana yoo sadaqan lakkoofte dogoggortee beek. Kuni dirqama rabbiin nurra kaaye, dirqama diin, amaanaa diini malee sadaqaa sadaqarra guddo maqaan isaa. Yoo sadaqaa jette maqaan ni xiqqaataa beek. Sadaqarra guddo maqaan isaa. Carraa barnoota kenninee jira. Shee Iliyaas darasaa meeqa raay? Carraa barnootaa kenninee. Shee Ahmad Sharaaf darasaa meeqa raay? Carraa Shee Bakri darasaa meeqa raay? Oofi kanumatti maal jaama kun? Maal jaamaan siin jee? Carraa barnootaa nama naannawa Oromiyaatii dhufeef carraa barnootaa kennite. Humnuma tanaantu. Ee miskiina wallaahi. Rabbi rahmata si haa godhu. Rabbi ol si haa qabu. Waan Rabbi ol qabde Rabbi ol si haa qabu. Darasichi irraa laafaa si fakkaatu foon. Hin gowwoomin. Hin gowwoomin, hadaraa hin gowwoomin. Darasichi amma laafaa si fakkaatu foon. Har'a kitaaba feestaala qabee deemu kun amata 10 booda nama namni itti haajamu tana. Akkanuma kanaami. Ati darasichi wanta akkuma jette darasaa jette ijoolleen xiqqooleen gaafa nan qara'u san ijoolleen ganda kanaa afaan asiin akkana gadii sun ijoolleen afaan hammaatti. Darasaa darasaa darsa gurraatti waan namaa nyaatee gurraatti. Yaa miskiin. Darasaa darsa gurraatti. Akkana kana eenyu jechisiisanii beektaa? Yeedalloon karaa moggaa ciiftee ta duute akka duute uf fakkeessitee namni karaa dhufu hundi laalee bira dabree darasichi hoggaa dhufe wanni tun yoo dabbaqan irraa kalloo qalanii tolchan hariixaa kitaabaa ni taati je'ee ablee itti baafate. Yeedalloon nama aliif jeen amaninaa jettee eenyu fide mammaaksa gaarii beektaa? Hin gowwoomin, warra amantii dhawuu fedhuutu hasawa. Akka nama amantiin deemu kanarraa abdiin qabaanne. Kanuma kanaami. Akka nama diin himatu kanarraa abdiin qabaanne taasisuu aduwwi feetitu makmaaksa kana fide. Horiin midhaan nyaate jennaan kabiirri waraana dhaabaadha. Midhaan achi qixxeessaadha. Kafalaa jeeje. Sigala haasawni bar kabiira saani keessanillee keessa jira jennaani waraana yoo ciibsanillee ni tahaa jeeje. Sigala amma haasawni kana eenyu namni haasawaa akkanaa oofu? Nama amantii dhawuu barbaadu, ka sheekha san akka namni abdii irratti hin qabaanne taasisuu barbaadutu makmaaysa kana fide. Ni gowwoomta kanaan gayroo? Ati arra darasicha darasaa darsa gurraachi jettu kun amata 10 booda nama namni itti haajamu. Karaan kun karaa ani irra dabre. Aniin amma sitti haasawu kun karaa kamin deemaa dhufe beektaa? Karaa kanarran dabre. Hin gowwoomin. Hin gowwoomin. Waa dalagaa jirta, waa uumaa jirta, sheekha tolchuu jirta, sheekha amata 10 booda, ka amata 20 booda, ka amata 50 booda Oromiyaa tolchuu jirta. Amma walii gallee jiran? Ijoollee yoo isinillee galuu baate matuma lullulaame. Waa namni waa itti dhaammatanillee numa xiqqaata. Ammoo ijoollee tana waa gurra buusuu fedhan. Garuma kanaan ijoolleen tun amma har'a galtee qaariyaa naa baasuu ni dandeessi? Ni dandeessii siin jee? Hin dandeessu, ofiifuu namaa qallabu jira. Warri silaa nama tajaajilu sun wayi jira har'a ree? Waa xiqqootu noo gamanaa mul'ata. Hin jiru namni hedduu duuba. Ammoo an seenaa ijoollee tanatti himuu fedhan. Seenaa abbootaa. Nama seenaa abbaa ufii nyaatu osoo hin ta'in nama seenaa abbaa guddisu Rabbi nu haa taasisu. Isinin kaan isinin dhaammadha. Ammoo darasootatti waa dhaammadha. Mee darasaan mee harka ol qabaa darasaan as keessa jirtan. Gaman as keessa jiru. Darasichi harka kee Rabbi nagaa si haa taasisu. Darasumaa hedduu hin jettu. Isin wahuma takka isin dhaamadha. Qajeeloo na dhaggeeffadha. Nama carraa barnootaa isinii kennee amata meeqa isin tajaajilee sheekha isin qaraayu qubsiisee amata meeqa sheekha sanin laffa'ee osoo afaan salaataa namtichi sun hin barre yoo fuula Rabbii deeme fafaadha. Amma walii gallaa? Maaliif mataa lafa keessan? Takkaa ee ja'a, takkaa no ja'a, takkaa yes ja'a. Fafni keessan guyyaa haati qaariyaa ta biddeena isinii kennitu waa Rabbii wallaalte. Guyyaa abbaan manaa ka laffa'ee isin masruufu sun waan Rabbii wallaalee salaanni isaa bade yoo waa salaata'uu dhiise. Guyyaa ijoolleen mana isin galtanii warra alaa isin fidee maatii ufitti isin make. Guyyaa ijoolleen warra sanii Qur'aana malee guddatte. Kana gaafiin kan kee fuula Rabbitti namaa fi Rabbi biratti illee jalaan baasu. Katabadhu kana. Seenalleen duniyaa si waqasti Rabbi biratti fuula Rabbitti irraa dhaha. Ummata waan hin dhumne waan dhumu sii kenne waan hin dhumne itti qusatti ati. Ummata waan dhumu sii kenne waan yoo kennan dhumu sii kenne ati waan yoo kennite hin dhumne itti qusatte. Kana sin dhaama darasaan. Mana ati galtu waan biroo waa takka nuun godhin. Masgidatti illee humaa nuun himin dhiisi birraa. Wanni takkittiin an si kadhadhu manuma tokkicha galtu san warra mana sanii naa barsiisi. Maali ustaz? Guyyaa har'aa kanarraa sagantaa tanaa kaayadhu. Rabbiin jiruu duniyaa sirraa jijjiiree ilmiidhaan barakaadhaan biyya teetti si galcha Rabbiin. Hal jazaa'ul ihsaan illa al-ihsaan. Galata Rabbiin qabaadhu. Wanni Rabbi biratti illee ati jalaa ba'uu hin dandeenye. Ta nama biratti illee itti waqasamtu manni ati galtu sun yoo Rabbi dhabe khasaaran tee takkittuma ta'a. Ilmii Rabbiitiif deemta deemii kitaaba himi akka kiyya kana siin jechullee hin tahu qo'adhu waan Rabbi si qo'achiise. Ammoo fafni kee guyyaa manni ati galtu attayyaata wali. Walii gallee? Maa mataa lafa keessan akka gabaree reefu dubbatetu dubbadha. Maa ustaz? Eebaltanii waan isin hin jedhan. Fafni keessan guyyaa maatiin isin maatii ufitti isin ida'an. Guyyaa maatiin sun Qur'aana malee galte. Kana komiin guddaan Rabbii fi nama biratti jira. Maa kitaaba nuun himin, maa khuxbaa nuun qara'in namni isin gaafatu hin jiru. Biyyi khabiira qabdi dhiisaa firraa sana. Dhiisaa jechuun kiyya immoo zeeroo ta'a jechuudha. Masii galee waajibni walirra jaba owlawiyyaata jedhe. Karra jabaa kana yoo kana fixatte immoo gabba'uullee ni dandeessa. Walii gallee amma adda qooddannee dalagaa adda qooddannee. Ee maashaa Allah. Rabbi barakaa isin haa taasisu. Barakaa Rabbi isin haa taasisu. Ganda tawfiiqaa isin haa taasisu. Ganda iimaanaa isin haa taasisu. Madrasaa teenya ilmii bareeddu Rabbi isin haa galchu. Ilmiin Rabbi isin haa galchu. Hadaraa namni 500 Sheekh Khaalid qaraasisu hoon mana 500 gala jechuu xiqqaate. Mana 500 gala lifaatii takka malee, baasii takka malee. Maatii mana 500 kana keessa maatii meeqaa jira? Yoo xiqqaate ilaa 10 jira namni. Sadirraa kaafnee ilaa 10 jira. Waan kana yoggaa walitti idaane yeroo gabaabatti baasii fi buusii takka malee biyya deefoo fi balballeeyti jedhanii biyya tana walii gala maxxanse. Kanuma kanaaf biyya balballeeyti jedhan amata tokko keessatti jirjiiruu dandeenya. Darasichuma har'a nasihaa qabuutu gaafa ganda isatti gales nasihaa qaba. Darasichuma har'a maatii namaa keessatti dalage maatii Rabbi isaa tolcha. Kamaatu diinu tudaani. Abadan bilaashin jiru katabadhu naa si hima. Bilaashin argadha yoo jette ni dogoggortaa. Yoo har'a ijoollee gandaa tanan laffaan abadan Rabbiin ilmaan ati hortu lifaatii malee Rabbi sii fayyada.